Gaafii qabnaa dhashee kana. Gaafni keenya akka sandaaboo kanatti isin khatiiba masjida masjida Tawfiiq kanarratti wanni isin dabarsuu nuuf qabdan ijoollee keenya. Ijoolleen guyyaa Iidaa akkami ishqiin akka shari'aa Islaamaatti gammachuun akkami boota aayiqii ni deemama boota gibee ni deemama waan jedhu kanarratti mee xiqqoosii nu dubbadha. Bismillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Gaafii keessan kana keessatti na'am diiniin Islaamaa diinii bal'aadha. Diinii rahmataati. Diinii bushraa of keessaa qabu misiraachuu gammachiisa of keessaa qabu. كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يسروا ولا تعسروا وبشروا ولا تنفروا أكو مجدًا دينين كينيا لا فادسي gammachiisaa dhasi bal'aa dhasi garuu haa ta'u malee gammachuun muslimaa ilmaan muslimaa dubartii muslimaa qeerroo fi qeerrittii muslimaa eessarratti ta'uu qaba alaa wafqi kitaabillaahi wa sunnati rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam daangaan gammachuu saadhaa akka kitaaba rabbiitiin wal gaxxamu gammachuun muslimni gammadu kitaaba rabbii keessatti jira himamaadha. Gammachuun muslimni gammadu sunna rasuula rabbii keessatti dubbatamaadha. Rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam gaafa tokko mana rasuulaa dhaqanii ijoolleen tokko taphatanii jennaan abbaan Bakrii dhufee ijoollee sana qanxuuxan yookaan fuulatti butanii itti ka'an. Bakka rasuulli rabbii jirutti tapha kanaa taphatanii jedhanii abbaan jennaan رسول ربي صلى الله عليه وسلم أمني جرّي طبت أبا رسول ربي أجفتني منكر كيس هنجران حاسا كيستي خطأين دوغنغر كيس هنجران شريعة ربي في ولقت أمت رسول ربي برت طبتني جنان أبا بكري إيسي جولين كن هاتبتنو حتى قويا عيد كينياتي يعني رسول صلى الله عليه وسلم akka ijoolleen sun illee hirrifanne fuula isaanii akkas gara girgiddaatti achi deebisanii abbaan Bakri illee dhiifnaan taphatan. Taphni kun maal fakkaata? Tapha kitaaba Rabbii irraa achi hin bahin. Sunna rasuula Rabbii irraa achi hin bahin alayhi salaatu wassalaam. Taa'umsi isaadhaa taa'umsa majaalisa saalihaa rasuula Rabbii biratti jechuudha. Taa'umsa rasuula Rabbiitti biratti sallallahu alayhi wasallam taa'umsa gaarii keessatti malee akka jettan aayiqii wanni jedhamu kun sunnaa keenyaa miti diinii keenyaa miti karaa rasuula kanaan hin dhufne alayhi salaatu wassalaam karaa yahudaati karaa jaahiliyyaati nuti immoo jaraan khaaliful yahuda wan nasaara maal keessattuu isaan faallessaa jedhame malee isaanii wal gaxxamaa isaanii wal fakkaadhaa hin jedhamne bakka bishaanii wanni deemamu tokkos hin jiru bakka gibee jettanus yoo wallaalumti nama dhibee ilmiin nama bira dhibee jennaan dhaquu ta'e malee wanti gibee dhaqanuuf bishaan dhaqanuuf hin jiru. Bishaanirraa dhiqachuu yoo salaanni geenyaan wadaachuudhaa dhaqan malee bishaan bira yoo uffanni nama xoratee jennaani miicachuudhaa dhaqan ta'e malee yoo qaamni nama huurka'ee nama gubee jennaan dhiqachuudhaa dhaqan malee waa'ee tapha ciidaatii fi bishaan bira wanni dhaqanu hin dhufne shari'aa keenyaan hin argamne shari'aa keenyaan hin argamne. Ani wanni dhaamu obboleewwan kootiif qeerroo muslimaatiif qeerritti muslimaatii fi wanti dhaamu umriin keenya yeroon keenya qaalii yeroon keenya widdiidha. Umriin keenya biyya kana keessaa yeroo danuun qabnu yeroo danuun teenyu maaliif biyyattiin kun biyya irratti nagadachuudhaaf dhufne jannata rabbii bitachuudhaaf bustaana jannata keessa dhaabbachuudhaaf akka gaafa nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salaata fuudhanii galanu nabi Ibrahim dhaamsa wayii dhaaman salaamataa ummata kan keetti naa himiiti ardiin jannataa ardii urgooftuudha ardii dhammoo ammasii wanta argirra bu'ee jennaan waa biqilchuu miti ardii namni ofii waarratti kassabachuun barbaachisaa ta'e ardii jannataa kana waarratti kassabadhaa jiraachifadhaa bizikrillah zikri rabbiitiin laa ilaaha illallah
jechuudhaan subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar zikroolee akkanaa kanaanii giraasa jannataa asheeta jannataa dhaabbadhaa jedhiitii wasiyyaa kootti naa himii jedhani nabi Ibraahimi nabi Muhammaditti man alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu namni yeroo biyya kanarra jiru yeroo dheeraa waan hin qabaanneef as taa'ee immoo akhiraa bitata waan ta'eef addunyaa daarul amal laa daara jazaa'i. Duniyaan gandatti hojjetan malee ganda mindaatti godhatan miti. Wal akhiratu daaru amalin wal akhiratu daaru jazaa'in laa daara amal. Akhiraan immoo ganda hojii hojjetan irratti mindaa fudhatan malee hojii hojjetan irratti mindaa fudhatan malee ganda achitti dhaqee hojjetadha yookaan fooyyeffadha jedhan miti. Waan kana ta'eefi bishaan daarii dhaqee sawaaba argatu hin qabu. Aayiqii dhaqee sawaaba argatu hin qabu. Yoomuun karaa shari'aa fiduu ta'e malee suuraa addaa ka'uudhaan nama ajnabiyyaa addaatiin walitti makachuudhaan yahudaadhaaf nasaaraadhaaf wal fakkaachuudhaan yoo ta'a ta'e malee wanti dhufu hin jiru. Kanaafuu shari'aan keenya shari'aa guutamaadha. Wanni ittiin taphatan rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam qoosaan isaan taphatanuu haqa. Kaana yumaazi'u rasuulullah sallallahu alaihi wasallam wa kaana mizaahuhu haqqaa. Rasuulli qoosaa taphatan nama kolfisiisu namaan haasa'u nama bohaarsu nama bashannansiisu fuula namatti ifu haasaa namatti tolu garuu qoosaan isaan haasa'an takkaa dhugaa keessaa achi hin baane shari'aa irraa achi hin baane. Kanaafuu insha Allah aayiqii gammachuudhaaf bashannanaaf jedhanii bakka aayiqii jedhamu kana dhaquun bakka bishaanii jedhamu kana dhaquun shari'aa islaamaa keessa hin jiru waan ta'eef qeerroon muslimaa qeerrittiin muslimaa bakka sana eessa haa dhaqu yoo jenne obboleessa ofii rajula obbolaa ofii saalihii ta'an dhaqee dubbisee wajjiniin taa'ee jaliisa saalih taa'umsa gaarii bu'aa qabdu dhaqee taa'ee obbolaa ofiitii wajjiniin waan diinii ofii haasa'e akka Abdallah ibn Rawahaan jedhu ta'aalaw nu'minu saa'atan jedhee obbolaa ofii walitti qabu. Kottaamee yeroo tokko ayna tadhaakaru haalata iimaaninaa waa'ee iimaanii keenya waliin haasofna akkaataa akhiraa keenya tolfannu waliin haasofna kottaa jedhaniitti wal waammatu. Akkasanitti salafa keenya saalihii ummata darban asiin dura darban rasuula keenya jammaree sallallahu alaihi wasallama sahaabota gaggaarii darban sanatti hidhachuu bakki taa'an bakka gaarii ta'uu wanta haasa'an haasaa khayrii ta'uu haasaa maalayaanii of keessaa hin qabne munkara of keessaa hin qabne ta'uu bakki dhaqanu bakka rabbiin namarraa jaallatu sawaabatti argatan ta'uu maaliif lafa nagadaarra jirra ka utuu waan nagadiin daqiiqaan keenya nurraa darbuu hin qabu sa'aatiin keenya nurraa darbuu hin qabu guyyaan keenya nurraa darbuu hin qabu akhiraa bitachuudhaaf rasuula rabbiitti hidhannee alayhi salaatu wassalaam akkasitti deemuun barbaachisaadha malee aayiqii dhaquun sunnaa yahudaaf nasaaraati. Aayiqii namni kun dhaqu goota ni'ima rabbii kana ilaalee namni gariin daawaa gochuudhaaf bakka qilleensi gaariin jiru ilaalee gochuudhaaf dhaqa. Kunis hin ta'u jechuudha moo waan namni bashannanaa yookiin dhiiraaf dubartiidha wajjin deemuun isin ta'u. Wanti bakki rabbal aalamiinaani dachii keessa deemaa fasiiruu fil ardi fanzuruu jedhee dubbate rabbiin. Ardii keessa deemuudhaan wanti argamu danuusaa jira. Wanti ni'maa rabbii nama yaadachiisu wanti uumaa rabbii addaa bakka biraatti hin argamne nama argisiisu afalaa yanzuruuna ila al-ibili kayfa khuliqat bakka gaalli dheeddoo dhaqee amma namni hin laala nazrata tafakkurii wa i'tibaari ilaalcha gamaggamanii xiinxalanii azamaa rabbii dandeettii rabbii irraa fudhatan wa ila al-jibaali kayfa nusibat gara tabba tokko yoo deeme namni hin dhowwaan qabu maaliif akkaataa rabbiin tabbicha sana itti dhaabee ardiidhaaf shikaala taasise ilaalee rabbiin tabba guddaa kana ardii guddaa kana ol kaasee dhaabe kun rabbii jabaa dhugaadhaan gabbaramuu haqa godhatu jedhee gimiggimii irraa fudhachuudhaaf jecha bakka mukooleen gurguddaan jiran yoolee galtanii bineensoliin adda addaa jiran maaliif khilqaa rabbii kana laalee akka namni ittiin gorfamuuf akka azamaa rabbii akka nawaa hunda shaklii addaa bifoolee adda addaa irratti khallaqe kana ilaalee ittiin gorfamuuf kun dhowwamaa miti jechuudha. Amma inni deemsa gartanii ikhtilaaxaa dhiiraaf dubartii wal makatanii suuraa addaa wal kaasanii achirratti raqsii yookaan muuziqaan adda addaa wal gaabbazamee
Wanna kana jedhu kun harama syariat Islam keessatti. Garaga tafsila qaba syariat Islam. Wanni waan Rabbi khallaqe ilaalanii ittiin gorfamuudhaaf akka namni ilaalee ittiin gorfamuudhaaf deemanii ilaalanii fuudhanii namaan gahanu dhowwaa miti. Maaliif Rabbiitu dachii koo keessa deemaati ilaalaa jedhe. Nadraa tafakkuraa itibaara of keessaa qabdu waan ta'eef kanaafuu bakka yookaan daawaadhaaf namni haala mijahaa tokko yookaan haala namni ilaalee hawwatamu tokko yookaan haala namni ilaalee irraa gorfamu tokko dhaqee bakka sanatti daawaa godhee musliimoota tawjiihaata godhee gorsa wayii dabarsuuniif dhowwamaa miti isin jira barakallahu. Jazakumullahu khairan. Guyyaan irraa kaa guyyaa gammachuuti, guyyaa zikriiti, guyyaa du'aa'iiti, ciida jechuun gammachuudha li ijtimaa'i naas. Kanaafi obboleeyyan keenya waan tokko